Technology, artificial intelligence, akata adunyan itti jiraattu fi akata adunyan itti hojjettu jijjiire jaame. Technology chi ammo sirna barnoota irrattis dhiibbaa fiduun isaa barameeti jira. Guutuu gabaasa kana abboo maqaasoo isinii qindeesseeti jira. Technology, artificial intelligence, akata jiraannu fi hojjennu saffisaan jijjiiraati jira. Kunis biyyoota guddatanis ta'e guddachaa jiran keessatti mul'achuurratti argama. Konkolaataa ofiin of uraati kaasim angam gargaartotaan vaarichuwaalittiin qaama jireenya keenyaa guyyaa guyyaas ta'eetu jira. Itoophiyaan angammaatti sarakkaam sanarra ga'u baattusiim biyyootiin caalattiin guddatan jijjiirama akkasiim daraan guddachuu irratti argamu. Teknoolojiin artificial intelligensii keessatti chaat jiptiin moodeliim afaaniim artificial intelligensii hojjetum kan opiin eel qophaa'eem ala dubbiifiim hawaasaarra darbiim barreeffamaam qabiyyee irratti hundaa'e maddisiisuun uumamuun rakkoom dhimmoota naamusaam manneen barnootaa irrattiim hirkatanii fi barattooti carraaqiin xiqqaa barumsaaf akka kennan godhu irrattisiim shooraam olaanaa baachuu irratti argama. Ergaam chaat jiipiin sadaas bara 2022 eegalame as dhiibbaa fi humniim artificial intelligensiin jireenya keenya guyyaa guyyaa irratti qabaachuu danda'u ifatti sim agarsiisaati jira. Hojii gaggeessaan olaanaan dhaabbataa chaat jiipi uummanni opiin eel saamii aalsimaan teknoolojiin cimaa daldala isaa guddachaa jiru kun xiqqoom sodaachisuu isaas beeksanitti jiru. Saamii aalsimaan akka jedhutti artificial intelligensiin hojiim amma jiru hedduu dhaabsisuu danda'a ta'us teknoolojiin kun dameewwan akka barnootaa irratti warraaqsa fiduun waan danda'uufiim dhumarratti namoota fayyada jedhes samana jedha. Barnoonni akkaataa teknoolojii ammaa ofitti fudhachuu qabuun ta'uu akka qabullee hojii gaggeessaan kun dubbata. Akkaataan ittiin barattoota qorruu fi akkaataan ittiin barsiifnu guutumaan guutuutti jijjiiramuu akka qabus lafa kaaya. Chaat jiipiin chaatbootii fayyadamuudhaan yeroo ammaatti teknoolojii filatamaa fi fayyadamtoota addunyaa bifa garaagaraatiin fayyadamaa jiranidha. Fayyadamtootiin addunyaa imeelii erguudhaaf sagantaa kompiitaraa sirreessuuf gaaffiim hojii manaa isaaniittiin deebisuufiim taphoota garaagaraa taphachuuf asoosamam akkasumas ammoo jechoota muuziqaa barreessuudhaaf wantoota biroo bal'inaan yeroo ammaa kanaam itti fayyadamu irratti argamu. Chaat jiipii irratti dallattootiin gurguddoon yaada adda addaas qabu. Dhaabbileen akka neetfiliiks teknoolojii kanaaf fayyadamuudhaan muuxannoo fayyadamtootaa guddisuudhaaf yoota tajaajilaman dhaabbileen kaan ammoo hanqina odeeffannoo fi sarakaa mirkaa'inaa dhabuu inni fideeraati ka'uudhaan sirnaam ekoosiistemii keessaatiin chaat jiipiitii ifatti dhorkaniitu jiru. Sirni barnoota Itoophiyaa yeroo dhiyaasetti qormaata olaanaa keessatti kufuun isaas ni yadatama. Mootummaan barnoota akka damee guddinaa fi misooma murteessaa ta'etti dursa kennee fooyyessee qulqullinaa fi barnoota guddisuuf jalqabbii adda addaa taasisuusiin bu'aan isaa faallaadha. Bu'uuraalee barnootaa guutuu biyyattiitti babal'isuun tattaaffii taasifamu irratti argama. Haa ta'uutii malee ammallee magaalaa fi baadiyyaa gidduutti garaagarummaan kan jiru yoo ta'u, kutaalee Oromiyaa garaagaraatti ammoo rakkoo nageenyaatiif barnoota barachuun yeroo ammaa kana danda'amaatiin jiru. Gama qulqullinaatiin amma Itoophiyaan dhimmoota akka daree barnootaa garmalee dhiphachuun hanqina barsiisaa ga'umsa qabaniin tooftaalee barsiisuu yeroo isaa irra darbeetti fayyadamuun mudaa biyyi kun qabdudha. Karkulamiin barnoota Itoophiyaa dandeettii barattootiin kiritikaal chiinkii yookiin ammoo xiinxala gadi fagoo guddifachuu fi dandeettii qabatamaa yookiin ammoo ekoppiin irratti xiyyeeffachuu dhabuun irraati kan qeeqamudha. Kitaabotiin barnootaa fi meeshaaleen barnootaa biroo dabalatee hanqinni qabeenyaa sirna baruu fi barsiisuu bu'aa biyyattiin barnoota sirna qabeessatee argachuuf qabdu gufachiiseetu jira. Itoophiyaan yeroo dhiyaasutti barnootaa sarakaa tokkoffaa waliigalaan galmaan ga'uuf tarkaanfii guddaa fudhachuu irratti argamti. Kunis jalqabbii ta'usii ammallee kutaaleen naannoo rakkoo nageenyaa jiran hedduun barnoota irraatii fagaataniitu jiru. Akka qorannoon tokko tokko agarsiisutti ijoolleen baay'een isaanii mana barumsaatti galmaanillee baay'een isaanii barnoota addaan kutu. Keessattuu baadiyyaatti carraan daa'imman mana barumsaa dhaquun galmaanii turuu fi ga'umsa gaarii agarsiisuu isaa magaalaa caalaa baay'ee gadaanaadha. Sirni barnoota baadiyyaa bu'uura barumsaa barattoota fooyyessuu fi teknoolojii artificial intelligensii fayyadamuun rakkoolee tokko tokkoon kan hanqina bu'uuraalee misooma barsiisota ga'umsa qabanii fi qabeenyaa irraa aanuutti danda'a.
dandeettiin artificial intelligenceiin sirna barnootaa baadiyaa jijjiiruu danda'u caalattiin mul'achaa dhufuun fedheen walitti dhufeenyaam artificial intelligencii fi barnoota baadiyaam biyyoota hedduu keessattiin saffisaan babal'achaa akka jiru simamaam. Keessattuu bakkeewwan baadiyaa barsiisonni ga'umsa qaban dhabamuu irraati kan ka'im qaqqabummaa barnoota qulqullina qabu daangeffame keessattiin hojii irra oolman artificial intelligencii muuxannoo barumsa barattootaa ga'ee barsiisotaa fi akkaataa mana barnootaa irratti ittiin hojjetan irratti warraaqsa fiduus dandaas jedhama. Dandeettiin artificial intelligencii namoota dhuunfaam kanaan duraam carraa barnootaa hin qabne akka barnoota argatan gochuudhaan biyyoota guddachaa jiran gargaaraas akka jirudha odeeffannoon kan mul'isu. Addunyaa guutuutti manguddootiin miilina 75% keessaa harki caalaan isaanii dubbisuu fi barreessuu waan dandeenyeef artificial intelligencyin qulqullina jireenya isaanii haalan fooyyessuus dandaas jirama. Artificial intelligencyin guddinaa addunyaatiif faayidaa fi miidhaas qabaachuu danda'a. Fudhatamni artificial intelligencyin akka waliigalatti oomishtummaa guddisuu fi oomisha haaraa oomishuuf carraa kan qabu yoo ta'u kunis dinagdee irratti hojii dabaluu waan danda'uuf dinagdee ni kakkaasa. Dhaabbanni paakwiisii jedhamu tilmaama bara 2030 bobba'iinsi artificial intelligencyi GDP addunyaa dolaara tiriliyoona 15.7 akka dabalus ibsetti jira. Artificial intelligencyi guddina kaka'umsaa uumuus danda'a. Akka waraqaan hojii IMF tokko ibsutti ammoo hojii baay'ee ofuma waan hojjetuuf galii dhugaa gadi bu'us mala. Walqixxummaan akka waliigalaattis dabalus danda'a. Yaaddoon guddachaa dhufe ammoo leellistoonni artificial intelligencyi teknoolojii fi kalaqaam AI akkaataa waliigalaatti dandeettii dhala namaa fooyyessuu fi dhimmoota qormaataa ta'an furuu keessatti gargaaruu akka danda'us falmu. Haa ta'u malee qeexxuqni dhiibbaa hamaa artificial intelligencyiin qabu cimsanis ibsu. Artificial intelligencyiin sarakaa yaaduu dhala namaa hir'isu hojii dhabdummaa balaa fiduu fi tarii dhalli namaa balaadhaaf saaxiluu danda'as jedhanii lafa kaa'u. Walumaagalatti biyya akka Itoophiyaa ammam teknoolojii kanaa kaarkulamii barnootaatiin wal simsiistee irraa fayyadamtu yoo ta'e bu'aan gaariin uumamuu akka danda'u tilmaamuun naman dhibu.